barumsarraa deebinee dhufneerra. Eebbifamoo abbaa keenyaaf sagalee jireenyaa sana dhageessisu. Bara tajaajila isaanis isaaniif haa eebbisu. Nutis immoo kan dhageenyeen firii 30, 60, 100 buusnee gaabbii gallee fooniif dhiiga gooftaa fudhannee jiraataa mana isaa dhaaltuu mootummaa isaa akka taanuuf Waaqayyoon hunduma keenya nu haa gargaaru. Mee gara qophii keenyatti aanutti haa ceenu. Qophiin keenya inni itti aanu waa'ee qormaataa fi maalummaa isaa kan nu eeru ni ta'a. Egaa kiristaanota kan ta'aniif qormaati isaaniif haaraa miti. Seenaa mana kiristaanaa keessattis yoo ilaalle manni kiristaanaa keenya qorumsa hedduu dabarsiteedha kan isheen jirtu. Addunyaa kanarratti yommuu jiraatan ijoolleen ishee qorumsa hedduu dabarsuudhaan gara mootummaa Waaqayyoo isan dabarreetti ni darbu. Egaa kiristaanonni hedduu qorumsa ni dabarsu eega ta'eeti. Manni kiristaanaa keenyas qorumsa hedduu dabarsiteetti erga ta'eeti. Qorumsi kun maali? Isa jedhu qophii keenya itti aanurraa kan argannu ni ta'a. Isinis nu waliin turuudhaan qophii kana akka nu hordoftan isin affeerra. Nu waliin tura. Ilmi namaa uumamni isaa uumama hundumaa keessaa adda. Sababni isaa immoo bifaa fi fakkeenya Waaqayyoo uumaa isaatiin kan uumame uumamni akka namaa kabajamaan hin jiru. Kennaa waaqummaa irraas kan hirmaate foon uffachuu isaatiinis hin jiru wanti isa hanqatee jechuudha. Amaloota lubbuu 3 fi amaloota foonii 4 irraa guutamee gonka ta'ee uumame. Haa ta'u malee abboommi Waaqayyoo erga fedhii isaatiin diigee booda garuu akka jalqaba uumametti jiraachuu fi iddoo isaaf uumame iddoo kabajamaa jiraachuu hin dandeenye. Maal ta'eeti jettee yoo gaafatte qormaatatu irra ga'ee ni qoramee jedhamee dubbatama. Mee kanarraa ka'an nuti qormaata jechuun maal jechuudha? Duraan dursee akka ilaalluun qormaata jechuun akkanumaan maalinni kan jedhu addunyaa keessatti akka walii galaatiitti wanta lamatu jira. Wanta sammuu keessi gammachiisuu danda'u, wanta gaarii hoo hojjette itti gammadduun jira. Garan biraatiin immoo wanta yakkaan wal qabatee wanti hojjetaman akka addunyaatitti wanta lamatu jira, gosa lamatu jira jennee yaaduu hin dandeenya. Gara gaariitiin namaaf yaaduun, namaaf waan gaarii gochuun, namaaf birmachuun, nama harka qalleeyyii ta'eef nama rakkateef waa gochuun gara tokkoon wanna nama gammachiisu addunyaa keessa kunis ni jira. Garan biraatiin immoo naman biraati irratti wanta hin taane raawwattee nama balleessitee ajjeestee qarshii isaa saamtee wanti argattu immoo hin jira. Kanaafuu wanta lamaan kana qabannee gara amantaatti yoo finnu kan Waaqayyo gammachiisu, kan Waaqayyo dheekkamsiisu kamiinni jennee dhufnaa jechuudha. Kan sammuun keenya nutti himu. Fakkeenyaaf qabeenya namaa saamuun ni jira, nama ajjeesuun ni jira, aangoorraa nama buusnee yookaan immoo bakka aangoo sanis qabachuudhaaf wanti dalagnu wanti baay'een jiraachuu danda'a. Kun Waaqayyo wanta hin gammachiisnedha jechuudha. Jireenya kiristaanummaa keessattis namni kiristaana ta'e tokko, namni Waaqayyoo ta'e tokko kana hoo dalage inni maal ta'e jechuudha? Gufuu ta'ee fi jireenya kiristaanummaa isaatiif jechuu ni dandeenyaadha. Qormaata ta'ee gufuu itti ta'ee jira. Jireenya Waaqayyoo wajjin qabatu sanirraa duubatti isaan bisaa jiraadha jechuudha. Yaaqoob ergaasaa boqonnaa 1 lakkoofsa 12 irra maal jedha? Qormaataan kan jabaate kan eebbifamedha jedha. Wabitsuu ba'asii zayitee eeggisaa la'ikkiit kan jedhu kan argan. Qormaataan kan jabaatu sun nama akkamiiti? Yaaqoob ergaa kana kan dubbate maalini? Namoota haaraa gara amantaa kana dhufan sun gara amantaa ergaa dhufanii booda kana booda rakkoon hin jiru jedhanii akka yaanneef ergaa ergeef. Gara amantaa dhuftaniif rakkoon sinirraa nafu addunyaa keessa jirtu. Kanaafuu shakkiidhaan guutamtanii hariiroo Waaqayyoo waliin qabdan san akka hin dhabneef rakkoon sin qunnamuu danda'a. Rakkoo san garuu obsaan gammachuudhaan fudhattanii yoo adeemtan Waaqayyoo wajjin hariiroo qabdan san cimsuu dandeessu jedheen nutti hime. Kanaafuu akka addunyaattis kaasuu dandeenya, akka gara mana amantaattis fiduu dandeenya.
Garuu akkuma addunyaati abbaan keenya Iyyoob kaasuu ni dandeenya miti macaafa Iyyoob boqonnaa 7 lakkoofsa 1 irratti maal jedhee dubbate jireenyi nama addunyaa kana irratti waraana guddaadha jedhe. Inni qorumsa baay'ee qormaatamee Waaqayyo biratti eebbifamee nama argamedha Iyyoob jechuun. Kanaafuu wanta gaddaas wanta gaariis wanta Waaqayyo gammachiisuu danda'us wanta Waaqayyoodhaan addaan nu baasuu danda'us argee jira. Inni garuu san moo'ee Waaqayyo gammachiisee waan argameef wanta kana nutti himee jira jechuudha. Kanaafuu jireenya addunyaa keessatti akka waliigalaatti jiruun jiraannu jireenya waraanaan guutamedha. Waraanni sun akka kiristaanummaatti fudhannu foonii fi hafuura gidduu waraana jiru jennee ibsuu ni dandeenya natti. Walumaa galatti qormaata kana haala kamiin guduufuu dandeenya? Jireenya addunyaa keessatti jiraannus karoora qabna. Akka nama amantiittis karoora qabna. Karoora akka addunyaa keessa yeroo jiraannu wanta fooniif karoorsine san galmaan akka hin geenye gufuun nu qunnamu sun qormaataa jechuudha. Akka jireenya hafuurawaatis galmii nama kiristaana ta'ee tokko maalinni hoo jenne mootummaa Waaqayyoo dhaaluudha, mirga Waaqayyoo dhaabbachuudha. Kanaafuu bakka san akka isa hin geenye kan isa godhu, kan isa qunnamu sun qorumsa rakkoo amantaarra jiru jennee guduunfuun jennee dandeenya jechuudha akka walii galaatitti. Egaa wanta hamaa miti wantoonni gaariin illee ka'umsa qabu, argama qabu, iddoo itti dhufanii qabu yookaan immoo sababa qabu jechuudha. Kanarraa ka'uudhaan maddoonni qorumsaa maddi isaanii eessarraatti dhufuu danda'u jechuu dandeenya. Maddoonni qormaataa baay'ee ta'uu danda'a garuu wanta sadiin kaasuu ni dandeenya. Inni guddaan qormaanni eessaa maddaa hoo jenne seexanarraa yookaan daabiloosirraa kan dhufudha. Kana maaliin ragaa baana hoo jenne seera uumamaa boqonnaa 3 wal qabatee jiruu abbaa keenya Addaamii fi Hewaan yeroo dachii gannat jiran kan jiru san hoo ilaallu dachii gannatii akka ba'an Waaqayyoon akka wal lolan ajaja Waaqayyoon kenneef san akka diigan kan isaan godhe seexan. Seexanni dhufee wannan taane akka ta'an godhee yookaan immoo baala balasiisan hoo nyaattan akka Waaqayyoo taatu jedhee itti hime wanta dogongoraati kana dhagaaniit gara dogongoraa seenan. Kana eenyutu itti fidee hoo jenne seexanatu itti fide. Kanaafuu qorumsi maddi isaa inni tokko seexanarraa jechuudha. Abbaa keenya Iyyoob duratti kaasne sunu hoo kaasne heeyyama kan argate Waaqayyoo irraa haa ta'u malee qormaata kan qormaate garuu seexan. Iyyoob kan si galateeffatuuf kan si gammachiiseef kan ati itti gammadduuf wanti isaa hanqistee hin jiru wanta hundaa guutteefii jirta badhaadhina kenniteefii jirta garuu wanta kanarraa osoo irraa hir'istee akkanatti siif hin amanamuu jedhee Waaqayyootti dubbateet ergasii Waaqayyo wanta barbaade irratti raawwadhu inni anaaf amanamaadha jedhee heeyyameef jechuudha. San booda seexanni akkuma beeknu seenaan isaa dheeraadha. Ijoollee isaa jalaa ajjeesee qabeenya isaa hunda jalaa balleesse. Hanga dhumaatitti garuu amanamee jabaatee argate san booda Waaqayyo wanta qabu hundaa eebbisee fi ijoollee isaas qabeenya isaas eebbisee fi argina jechuudha. Kana keessatti garuu wanti barbaade maalinni eessaa dhufaa kan jedhu san kan nu mirkaneessu tokko qabxiin seexanarraa dhufaa jechuudha. Gara kakuu haaraatis hoo ufnu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos wangeela Maatiyos boqonnaa 4 irratti erga kawaala Qorontosii soomee ba'ee booda yeroo qormaatamu kan qormaate diyaabiloosidha. Maal jedha kitaabni achuma irratti qormaataan Yesuus Kiristoosiif gooftaa keenyaaf fattaanyi jedhaan. Qormaata dhiyeesseefi jedha qormaata gurguddoo sadeensan kan dhiyeesseef diyaabiloosidha. San booda gooftaan keenyas kan maaliif nutti argisiise fedha isaatiin qormaatame garuu eenyu akka qormaata fidu qormaata akkamii akka fidu kan irratti nu barsiisedha jechuudha. Wanta nyaatamuun qormaatee jira akka soomaa akka ba'e waan beekuuf akaakana daabboo godhiitoo haa nyaannu jedheeni namni immoo sagalee Waaqayyootiin malee nyaata fooniitiin qofa akka hin jiraanne isa barsiisee moo'ee jechuudha. San boodas qormaanni lamaan gurguddoon ni jiru. Kana irratti maal ilaallaa eenyutu qormaata fide eenyutu qormaate yoo jennu seexanaa jechuudha. Inni tokkoffaan qormaata seexanarraa dhufuudha. Qulqulluun Phexrosuu maal jedhee nu barsiise diina keessan seexanni akka leenca nama liqimsuu fi bokkisu sinnaanna'a. Kanaafuu akka obboleeyyan keessanii amantaadhaan cimaatii ofirraa ittisaa jedha. Ergaa isaa
ergaa isa duraa ergaa Phexros tokkoffaa boqonnaa 5 lakkoofsa 8 irratti jechuudha. Kanaafuu akka leenca nama liqimsuuf bookkisuu san kan nu naanna'u Waaqayyo irraan addaan nu baasee bakka inni barbaadu san nu galchuudhaaf qorumsa kan nutti fidu inni tokkoffaan seexanaa jechuudha. Akka qabxii lammaffaatitti kan laallu garan biraatiin qabxii tokkoffaadhaafis madda ta'uu danda'a fedhii yookaan hawwii badaa ilma namaati. Numtu wanni hawwinu wanti barbaannu duraan dursee fedhii Waaqayyoo kan guutu kan Waaqayyoo gammachiisu jireenya kiristaanummaa keessatti kan of fuuldura deemsisuu danda'u jennee hoo of hin gaafatiin wanna hawwine hunda argachuudhaaf hoo kan deemnu taane innis qorumsa nuti ta'a jechuudha. Kanaafuu hawwiin badaan numti hawwinu qorumsa yookaan madda qorumsaati jechuu hin dandeenya. Achuma Yaa'ii boqonnaa 1 lakkoofsa 13 irratti maal jedha? Namni yeroo qormaatamu Waaqayyoon na qormaate hin jedhini. Waaqayyoon wanta badaadhaan hin qormaatu. Tokkoon keenya hawwii badaan ni qormaatamna. Hawwii badaa keenyaan jechuudha. Hawwiin tunis ulfooftee cubbuu deessii, cubbuun immoo du'a nutti deessii jedhee dubbata. Kana keessatti maal argina? Qormaanni adda dureedhaan kan dhufu fedhii keenyaan hawwiinu dhufaa jechuudha. Kanaafuu hawwiin keenya hawwii akkamiiti kan jedhu nuti addaan baasuu qabna. Fakkeenyaaf kakuu moofaa keessatti kakuu duraa macaafa Saamu'eel lammaffaa boqonnaa 13 lakkoofsa 10 irratti seenaa dubbisnu seenaa tokko hin argina. Ilma Daawit Amnoon obboleettii isaa hawwee jedha. Wajjin sagaagaluuf haala saniin hawwee jedha. Tun obboleettii tiyyaa hawwiin akkanaa natti dhalachuu hin qabu, Waaqayyo wanta kanatti hin gaddaa jedhee wanta kana ofuma keessatti dhaamsuu hin danda'a ture. Garuu hawwiin isaa haala kanaan hawwuu danda'e san boodammoo boodarras kaasuu dandeenya. Gorsi hiriyyaa isaa immoo itti dabalame guddatee deemee obboleettii isaa waliin sagaagaluu danda'e. San boodas waan baay'ee akka hojjete seenaan isaanii nutti hima. Xumurri isaas hin bareenye ofirraa ari'ee jira. San boodammoo obboleessi isaa wanta kanaan gaddee wal ajjeesanii jiran. Garuu maddi maaliin ka'ee hawwii badaa Amnoon irraa alate jechuudha. Yihudaan Waaqayyo kan gurgure qarshii 30 argachuu duraan karoorse san abuudhaan Waaqayyo gurguruudhaaf ga'e. Hawwiidha. Hawwii isa keessa jirutu jira. Yeroo Maariyaam shittoo bittee fiddee kennituuf san kun harka qalleeyyiidhaa odoo gurguramee kenname jedhee yaadee ture. Garuu wanti sun hin taanee fi ishuma yaadaa ture sammuu isaa keessatti. Kuni guddatee yeroon biraa qarshii 30 san hoo argatu hanga Waaqayyo gurguruu isa geesse jechuudha. Kanaafuu inni lammaffaan hawwii badaadha. Hawwii badaa kan jennu hawwii addunyaa keessatti hafi kan addunyaa keessaan baan gara Waaqayyo kan hin deemne. Haati warraa Looxii wajjin hariiroo jalqabdee miti gara san ba'a gara addunyaa kana hin mil'atinaa jedhame. Hawwiin ishii garuu addunyaa keessaa waan hin baaneef yaadni ishii addunyaa keessaa waan hin baaneef of duuba ilaaluu ishiitiin siidaa soogiddaa taatee haftee jechuudha. Kanaafuu inni lammaffaan immoo fedhii yookaan hawwii badaa numa keessatti uumamu yookaan nurraa kan ka'u. Namaan dhufaa jechuudha numatu fidaa jechuu hin dandeenya. Miiruma keenyaan kan dhufu jechuudha. Inni sadaffaan immoo qorumsa Waaqayyo irraa dhufuudha. Kana hoo jennu jechi duratti kaasne tokko hin jira. Waaqayyoon badaadhaan nama hin qormaatu jedha. Kana Waaqayyo hin qormaata hoo jennu wanta badaadhaaf nu kuffisuudhaaf yookaan duubatti nu hambisuudhaaf kan qormaatamu osoo hin ta'in caalmaadhaaf eebba akka argannuuf caalmaa nutti gammaduudhaaf qorumsi nu qunnamu hin jira. Bakama miratika amlaakina waaqoo bakama abasaana jedhu abbootiin keenya. Kana jechuun qorumsa nutti hin fida. Qorumsa nutti fidu sun immoo akka hojii keenya akka badii keenya kan dhufu osoo hin ta'in akka jaalallaa isaa akka arjummaa isaa caalmaatti akka isa gammachiisnuuf qorumsi nutti fidu hin jira jechuudha. Kanaafuu madda qorumsaa hoo laallu kan Waaqayyo irraa dhufu hin jira. Kennaa caalmaatiif nu cimsuudhaaf cubbuus hojjennee hoo jiraan cubburraa gaabbii gallee gara gaariitti akka dhufnuuf. Jireenya hafuurawaa keessattis wanta gaarii hojjechaas turre yoo ta'e sadarkaa guddaarra akka geenyuuf bakka guddaa nu geessuufis nu qormaatuu hin danda'a jechuudha. Fakkeenyaaf abbaa keenya Abrahaam kaasuu ni dandeenya. Abbaan keenya Abrahaam waggaa 100 yoo ta'u haati warraasaa Saaraan waggaa 90tti daa'ima kenneef. Dura waadaa guddaa galeefii jira. Sanyii kee akka urjiiwwan
samii irratti mul'atanii akka ashwaa lafarratti ilaaltu kana siifin baay'isaa jedheen bara booda yoom naa baay'isa maaliin naa baay'isa jedhee gaddaa ture yaadaa ture kadhachaa ture ilma tokko kenneef. Ilma tokkicha san garuu ofumaa isaatii maal jedhee aarsaa gootee akkanaa dhiyeessituun barbaada jedhee gaafate jechuudha. Kun ammoo qorumsa Waaqayyoo irraa dhufe. Akka baduuf osoo hin ta'in Waaqayyoo Abrahaam waan jaalatuuf Abrahaamiin wanta guddaa fakkeenya guddaa dhiisuu waan barbaadeef jechuudha. Abrahaam wanta san godhee hoo argamu hin qallee aarsaan goone ilma isaa. Ajaja kiyya aarseera. Ajaja kiyya akka galmaan geessu akka hojjetu hammam akkana jaalattu beekee jira garuu amma wanta biraa sii qopheessee jira kan aarsaa gootu jedhee hoolaa adii isa isaa beeqidhaan hidhamtee qopheesseef jechuudha. Kanaafuu achirratti wanti ilaallu wanta baay'ee jiraachuu qaba iccitii baay'ee qaba. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dhiiga hoolaatiin yookaan dhiiga adda addaatiin aarsa duraan kafalamu saniin osoo hin ta'in ani ilma keetirraa dhaladhee ani aarsaa ta'eetiin bakka dachii baatan sanitti isin deebisa kan jedhu fakkeenya dhiisuuf barbaadee qormaati. Garuu qormaanni eessarraa dhufee hoo jennu qormaanni kun kan maddee kan dhufee Waaqayyo irraa dhufee jechuudha. Caalmatti gammachiisudha. Kanaafuu qormaanni Waaqayyo irraas kan dhufu ni jira. Ofumaa keenya kan ofitti finnu ni jira. Kan seexanarraas dhufu ni jira jennee kaasuu hin dandeenya jedhee. Ilmi namaa addunyaa tanarra akka jiraatu erga itti murteeffameeti eegalee huraa baay'adhaa lafa tanas guutaa jedhamee eebbifameeras. Dafqa keessaniinis jiraadhaa jedhamee kennaawwan adda addaa ogummaawwan adda addaa dhala namaatiif laatamee jira. Akkuma ogummaa fi kennaan gosa gosa qaban qormaatni namoota irra ga'u hoo akkasumatti gosa gosaan qoqqooduu hin dandeenya laata? Gosa qormaataa qooduu ni dandeenya. Akkuma duratti kaasne san qormaatni akkuma yerootiin akkuma baraatiin nama qormaatamuun garaagarummaa qabaachuu danda'a. Addunyaa irrattis qormaanni nu simatu hin jira. Gara jireenya kiristaanummaa kanaanis wal qabatee kan dhufu hin jira. Garuu kan addunyaa irratti nu qunnamu sunis asuma kanuma kiristaanummaadhaan wal qabate saniin gufuu ta'a jechuudha. Fakkeenyaaf qotee bulaan tokko wal qabatee qormaanni ka'u ni jira ta'a. Qotee bulaan qotee baay'ee dadhabee firii gaarii galchuudhaaf ni karoorsa. Garuu rooba haala gaariidhaan argachuu dhabuu isaatiin yookaan aduus haala gaariidhaan argachuu dhabuu isaatiin sanyiis wanta ittiin bitu dhabuu isaatiinis wal qabatee qormaanni itti dhufu ni jira ta'a. Qormaata kanaaf garuu inni maal furmaata maalii teechise maal godhe furmaanni inni teechisuun kan Waaqayyo itti gaddu yookaan mana Waaqayyooti kan isa baasu dhamoo ammas abdiin isaa yeroo facaasu Waaqayyo abdatee bittinneessa lafarratti Waaqayyo rooba roobsisee fi biqilchuu danda'u waan abdatuuf jechuudha. Abdii san keessatti abdatee odoon shakkiin yoo facaasee wanta barbaadu sanis akka argatu yoo abdate ni argata. Garuu faallaadhaan addunyaan wanti itti himtu ni jira ta'a. Isa keessatti wantuma addunyaa dhaggeeffata wanta Waaqayyoo dhiisaa hoo deemu qormaanni isa mudatu ni jira akka jiru kiristaanaatittis akkuma addunyaatittis. Fakkeenya nama aangoorra taa'e tokkos hoo ilaalle aangoo kan yeroo bara dheeraadhaaf of tursiisuudhaaf barbaada ta'a. Isa immoo haala kamiiniin tursiisa namni hunduu aangoo ni barbaada. Namni hunduu bakka san bu'uu ni barbaada. Bakka san bu'uuf immoo qormaata adda addaa itti fiduu danda'an. Wal ajjeesuun ni jira ta'a. Qarshiidhaan wal jijjiiruun ni jira ta'a. Kanaafuu inni guddaan maalinni namni sun hoo achirra turu wanta Waaqayyoon gammachiisu nama hundaaf qixxee ilaalee ija tokkoon ilaaleetiin hojjechaa jira. Aangoo kanarra akkan turu heeyyamni Waaqayyoon jira. Yookaan immoo fedhii kiyya qofaa jedhee kan deemu namni kiristaana hoo ta'e namni aangoo irra jiru sun fedhii Waaqayyootiin deemuu danda'a. Duraanis kan mootii muudaa ture kan aangoo kennaa jiru Waaqayyo waan ta'eef kun Waaqayyoodhaan naa kenname hanga Waaqayyoo gammachiise nan jiraadha. Hanga Waaqayyoon naa heeyyame nan jiraadha. Yeroo hin jiraadhus kana kanan dalaguu qaba jedhee raawwachuu qaba. Garuu tooftaa fooniitiin deemee aangoorra turuudhaaf wanta adda addaa raawwachuudhaaf hoo deeme qarshiidhaan wanta badaa hojjechuu danda'a. Nama ajjeesuu danda'a, lubbuu balleessuu danda'a. Kun immoo maal fida? Amantii irratti rakkoon biraa fidaa jechuudha. Akkuma walii galaatti hojjetaan, daldalaan rakkoo adda addaa isa qunnamu jiraachuu ni danda'a akkuma addunyaatti. Gara kiristaanummaatti hoo dhufnee maalinni jennee hoo kaasnu kanuma amma kaasne kanarraayis rakkoon dhalatu ni jira. Gosni rakkoon jira. Inni guddaan garuu hiriyyaa badaa waliin ooluun
bakki nu oollu iddoon olmaata keenyaa murteessaadha jiruu kiristaanummaatiif. Kanuma duratti kaasne san hiriyyaan badaan fakkeenyaaf Amnoon hiriyyaan isaa gaarii osoo ta'ee akkamitti wanta kana yaaduu dandeesse obboleettii ta'e akkamitti ishee waliin sagaagaluuf yaadda ishiin obboleettii ta'eeti intala abbaa keetiiti jedheeni osoo itti hime kana ofirraa balleessuudhaaf gara Waaqayyoo kadhachuu qabda yookaan sagaduu qabda. Waaqayyoo wanta kana qalbii kana akkasii jijjiiruuf godhuu qabda jedhee odoo gorsa addaa isa gorsee wanta sanirraa duubatti hafuu danda'a jechuudha. Kun maal salphaadha jedhee garuu inni maal kenneef tooftaa itti hime jechuudha. Akkana osoo gootee na dhukkubee jettee osoo ciistee abbaan kee immoo obboleettii kee akkasii ergu osoo gaafattee inni sii godha. Ati immoo tooftaa kanaan fayyadamtee wanta barbaadde ishee wajjin godhuu hin dandeessaa kan jedhee gorsi hiriyyaa isaati jechuudha. Kanaafuu ammas addunyaa keessa warri jiru keessattuu dargaggoonni jechuudha. Hiriyyaan keenya eenyu gara mana Waaqayyoo kan nu deemsisu kadhannaadhaan hoo dadhabnu kadhannaadhaaf kan nu cimsu abbaa gaabbii hoo hin qabaatiin abbaa gaabbii akka qabannu kan nu godhu sagalee Waaqayyoo akka barannuuf gara mana Waaqayyoo kan nu deemsisu kawaala adda addaa gadaama adda addaa deemnee Waaqayyoo akka galateeffannu kan nu godhu moo siruma karuma addunyaatti kan nu fuudhee deemu jennee gaafachuu qabna. Maaliif qormaatni hiriyyaarraa dhufu baay'ee hama waan ta'eef akka sabaatiitti soo ilaalle jechuudha. Akkuma sabaatiitti sabni Israa'el jedha seera lakkoofsaa boqonnaa 25 lakkoofsa 11 irratti seera lakkoofsaa boqonnaa 25 lakkoofsa 11 irratti Waaqayyo isaan gargaaraa saba Israa'el wanta baay'ee raawwachaafii jira. Ajajas kenneefii jira. Saba Mo'aab bira hoo geessan wanta isaanirraa barbaadan wanta isaanii kan ta'e homaan tuqinaa jedhee ajaja kenneefii ture. Garuu isaan boodarra wanta san dagatanii saba Mo'aab waliin keessattuu dubartoota isaanii filatanii haala saniin jiruuf jireenya addaa jalqabanii jedha. Yeroo kana maal godhe Waaqayyotti dheekkameet namni 24,000 akka du'uuf sababa ta'ee jedha. Kuni iddoon oollu bakki oollu yookaan immoo namni waliin oollu jireenya kiristaanummaatiif yookaan Waaqayyoo gammachiisuudhaaf bakka guddaa qabaadha jechuudha. Kanaafuu inni guddaan hiriyyaan nu filan iddoon nu oollu iddoo Waaqayyoo gammachiisu moo bakka dhugaatiidhaan machuufnee wanta biraatiif deemu yookaan araada adda addaa keessa gallee kan Waaqayyoo akka nutti gaddu bakka nu oollaa. Bakki hojiin jira dabalataan jechaan bakka hojiittis akka Waaqayyoof mijaatu godhanii hojjechuu hin danda'ame. Eessumattuu kiristaana ta'uu qaba. Namni Waaqayyoo bakkuma hundattuu nama Waaqayyoo ta'uu danda'a. Kanaafuu bakki ani deemu bashannanaaf ta'uu danda'a. Nama gammachiisuudhaaf jedheen bakki ani deemu sun jireenya kiristaanummaa irratti maal natti fida jedhee yaaduu qabaa jechuudha. Inni biraa inni guddaan rakkoo fidaa jiru addunyaa kana keessatti qarshiidhaan wal qabatee wanta jirudha. Qabeenyaan wal qabatee wanta jirudha. Qabeenyi Waaqayyoo kan kennuudha, Waaqayyoo kan eebbisuudha. Duratti abbaa keenya Iyyoob kaasnee jirra. Qabeenya duraan qabu san dachaa godhee kan kenneef Waaqayyo. Kanaafuu qabeenyi Waaqayyoo irraa argamaa jechuudha. Namni kana dagatee tooftuma isaatiin, karooruma isaatiin qabeenyaan argadha jedhee duula jalqabu kufuun isaan oolu jechuudha. Karoora inni karoorsisan irratti rakkoon adda addaa hoo isa simatee argu rakkoo san dabruuf tooftaa addaa tooftuma fooniitiin jechuudha. Hoo karoorsu Waaqayyoo irraa gargar ba'uu danda'a jechuudha. Waaqayyoo dhiisee qarshiidhaaf buluu danda'a jechuudha. Gooftaan keenya immoo yeroo barsiisu maal jedhee as wangeela Maatiyos boqonnaa 6 lakkoofsa 24 irratti eenyumtuu jedha gooftolii lamaaf bitamuu hin danda'u. Tokko gatee tokko jaalata yookaan immoo tokkoof ajajamee tokko dhiisa. Kanaafuu Waaqayyoof qarshiidhaafis bitamuu hin dandeessu. Hin dandeessanii tokko filachuu qabdu jedha. Sabni keenyas maal jedha? Miila lama qabaataniif muka lama yaabbanii jedhan. Kanaafuu tokko filuu qabaa jechuudha. Kana hoo jennu qarshiin hin barbaachisu, qabeenyi hin barbaachisu jechaa hin jiru. Maaliif qarshiin nu wanni jennu sun kan Waaqayyootti gammaduudha. Nu nama kurnee baasnu, nama harka qalleeyyiidhaaf kenninee Waaqayyo akka nu eebbisu gaafannu, mana kiristaanaa kan ittiin ijaarru, gadaama kawaala adda addaatiif baasiin baasa hanga qabnu san yeroo baay'ee wanta hin taaneef qarshii bittinneessineet mana Waaqayyootiif qarshii hoo gaafatamu namni hin kennin jira. Qarshii 40 qarshii 50 waggaadhaan mana Waaqayyootiif galchii jedhamee hoo gaafatamu kan itti ulfaatu hin jira. Hiriyyaa isaa wajjin ba'ee daqiiqaa muraasa keessatti qarshii 100 qarshii 2,000 balleessee kan deebi'u hin jira. Kanaafuu haalli qarshiin itti fayyadamnu maal fakkaata?
maal fakkaata kan jedhu. Jechuun Waaqayyo biratti tuffatamuu, Waaqayyo biratti bakka akka hin dhabneef jechuudha. Kanuma duratti kaasne Saa'ol iyyuu Waaqayyotu muude. Aangoo kan kenneef isa. Ajajni inni kenneef hin jira. Ajaja san gateet kitaaba Saamu'eel tokkoffaa boqonnaa 15 lakkoofsa 11 irratti Saa'ol Waaqayyo fuulduratti mootii ta'uu isaatiin hin tuffatame jedha. Maaliif tuffatame yoo jennu Waaqayyo waan baay'ee kenneefi harka isaa jala godhee ergaa uummata Ameeriqaawiyaanii isaaf dabarsee kenneef booda qarshii isaanii qabeenya isaanii hawwee san fudhachuutti deemee jedha. Kanaan kan ka'e Saa'ol eenyu biratti tuffatame jechuudha. Waaqayyo biratti tuffatame jechuudha. Kanaafuu qarshiin wanta akkanaa hin fidaa jechuudha. Qarshiin wanta akkanaa waan nutti fiduuf qarshiidhaaf jecha Waaqayyo akka hin dhabneef haalli fayyadama qarshii keenyaa, qarshii argachuuf karoorri keenya, karoora ajaja Waaqayyo wajjin wal simatu kan gargar ba'u kan jedhu adda baasnee beekuu qabnaadha. Akkuma duratti kaasee baraan yeroodhaan wal qabatee akaakuun qarmootaa baay'ee ta'uu danda'a. Amma kan kaasaa jirru gabaabuma waan tokko tokko haa laallu jenneeti. Inni sadaffaan ani osoo kaasee gaariidha jedhee laalu keessattuu akka biyya keenyaatti rakkoon amma nu qunnamaa jiru. Biyyattii biyya Waaqayyooti. Namni amantaa biyya keessa jirudha jedhamtee mul'atu biyya keenya kana maaltu nu qunnamaa jira jechuudha. Hojiin qormaan inni guddaan sanyummaadhaan, gosummaadhaan kan wal qabatee dhufuudha. Sabaaf qomoodhaan, lagaaf afaaniin yaaduun sirriitti guddachaa dhufedha. Kun qormaata guddaadha jechuudha. Qormaata guddaadha. Kun Waaqayyoon addaan nu baasa. Waaqayyo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yeroo barsiisu Wangeela Yohaannis boqonnaa 13 lakkoofsa 35 irratti maal jedhaa? Tokkoon keessan jaalala waliin yoo qabaattan duuka bu'oota kiyya ta'uu keessan namoonni ni beeku jedha. Tokkoon keessan jaalala yoo qabaattan. Naxalaa haala fannootiin uffattanii mana Waaqayyoo deemuu keessan, deddeebi'uu keessan qofaan osoo hin ta'in jaalaluma qabaachuutiin nama jaalalaa ta'uudhaan namuu hundaa jaalalaan simachuu keessaniin qofa saba Waaqayyoo, uummata Waaqayyoo, nama amantaa qabdan ta'uu keessan namoonni kanumaan qofa beekuu ni danda'u jedha. Haala kanaan osoo ilaalamnee nu eessarra jirraa? Hoo jennu garuu gaafii guddaatu ka'a. Gaafii guddaa kaasuu dandeenya jechuudha. Kitaabni qulqulluun garuu kan nutti namootni amantaa hin qabneeyyuu namoota biraatiif yeroo birmatan nutti argisiisa. Aadaan keenyas seenaan keenyas kan nutti mul'isadha. Fakkeenyaaf kitaabuma qulqulluurraa kaasuudhaaf intalli Fara'oon Museen yeroo laga irratti gatamee argisan fudhattee gara manaa galchitee jedha. Saba ishii akka hin taane nama biyya Misiraa akka hin taane mucaa Ibrootaa akka ta'e ni beekti. Garuu fudhattee galte. Kuni maal nutti argisiisa? Hojiin nama ta'uu qofa isaatiin namuma ta'uudhaan kabajuu qabna, bakka kennuufii qabna jechuudha. Qormaan kun immoo amma kan nu simate qofaa miti. Amma kan nu qaqqabe qofaa miti. Qulqulluun Phaawulos erga uummata Qorontos barsiisee biraa deemee booda yaada tokko isaan irratti dhagaye. Maaliif wal qoodanii barsiisotaan wal qoodan? Ani kan Phaawulosii, ani kan Aphiloosii, ani kan Keefaati, ani kan Iyesuusii jedhanii wal qoodan. As ergaa Qorontos tokkoffaa kanaan wal qabatee wanta kaasetu jira. Ani kan Aphiloosii, ani kan Keefaati, ani kan Phaawulos jettanii yaada kaastu. Maaliif akkana jettanii gargar addaan baatu? Sin hunduu kan cuuphamtan maqaa Abbaa, maqaa Ilmaa, maqaa Hafuura Qulqulluu, maqaa Yesuus Kiristoosiin cuuphamtanii kan sinii fannifame, kan du'e, kan siniif rakkoo addaa keessa galee jaalalaan gara dachii abdansan sin galchuuf siniif rakkoo guddaa fakkeenya guddaa sinii dhiisee deemee Yesuus Kiristoos. Isin maaliif maqaa lallabdoota maqaa sin barsiisneen gargar baatu jedhee barsiise. Ammas wanti mul'ataa jiru immoo wanta akkanaati jechuudha. Keessattuu maal jedhe warra Roomeetii ergaa barreessee irratti boqonnaa 12 lakkoofsa 13 yoo dandeessan nama hunda waliin nagaadhaan jiraadha jedhe yoo dandeessan. Kan nama kan Waaqayyo gammachiisu isa waan ta'eef yoo dandeessan jedhe. Kanaafuu inni guddaan yeroo ammaa rakkoo guddaa keessa nu galchaa jiru sabummaan yaaduun, afaaniin yaaduudhaan kan wal qabatee rakkoo nu qunnamedha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos garuu maal jedhe? Wangeela Maatiyuus boqonnaa 10 lakkoofsa 37 irratti
ana caalaa abbaa fi ilma isaa kan jaalatu ana caalaa ilmaaf intala isaa kan jaalatu anaaf ta'uu hin danda'u jedhe. Maatiidhaan hoo ilaalle maatiin baay'ee namatti dhiyaatu kamiin abbaadha miti nama tokko haadha yookaan ijoollee isaatti itti dhiyaata. Ijoolleen isaa jaalalli ijoolleedhaaf qabu, jaalalli abbaa isaatiif qabu, jaalalli harmee isaatiif qabu. Waaqayyoon kan adda isa baasu yoo ta'e sanuu dhiisuu qabaa jedha. Nu hoo maal yaanna? Gosa keenya yaanna, afaan yaanna, lagaan yaanna, naannoodhaan yaanna jechuudha. Kun immoo kan waaqayyoodhaan adda kan nu baasu taate nu kiristaanaa, nu nama waaqayyooti jennee dubbachuu baay'ee tokko kan ulfaatudha. Baay'ee tokko abbootiin keenya hoo laallu biyya keenya amma biyya Itoophiyaa kan baay'ee itti gammannu maaliif? Biyya haadha keenya harmee keenya dubroo Maariyaamiif asraatii godhamtee kennamtee jenna. Haala kamiin asraatii godhamtee kennamte? Hoo jennu abbootiin keenya dur jiran keessummaa simachuu waan danda'aniif nama eessaa dhufee garamii dhufee hin jedhan gara manaa seenii boqadhu nyaadhu maaltu sin barbaachisa waan jedhan waan ta'aniif biyya Misiraatti wanta hin argine haati keenya dubroo Maariyaamii biyya Itoophiyaatti waan argiteef sabni kun saba akkamiiti? Saba akkam eebbifame? Nama haala kamiin akkanatti jaalatu? Kanaafuu maal jetteen? Biyyattii tana waadaa akkanaa galtu kennaa akkanaaf kennitu jettee Waaqayyo kadhatte. Sababbii saniin maqaa isheetiin gadaamiin kawaallee adda addaa akka ijaaramus Waaqayyo heeyyamee jechuudha. Kanaafuu biyya waadaa dubroo Maariyaamiidhaaf kennamte jechuu kan dandeenye abbootiin keenya nama hundaa qixxee jaalatuudhaan keessummaa simachuu jaalachuudhaan kan wal qabatee dhufeedha jechuudha. Kan wal qabatee dhufeedha jechuudha. Kanaafuu wantoota akkanaa laaluu qabnu. Fakkeenyaaf Abuna Gabra Manfas Qidduus hoo biyyummaadhaan laallee nama biyya eessaati? Nama biyya Misiraati. Garuu abbootiin keenya duraanitis amantaasaa, kennaasaa, biyyattii teenyaaf waggaa 100 kadhannaadhaan cimuusaa san laalanitti kabaja kennuuf. Abbaa keenya qulqulluu Abuna Gabra Manfas Qidduusis hoo ilaalle warra biyya Misiraati kun nama biyya kiyyaatii miti hin jenne. Cubbuudhaan Waaqayyoon gargar ta'anii argamuu isaaniitiin kan kadhate eenyuu fi saba Itoophiyaatiif jechuudha. Kanaafuu wantoonni kun wantoonni baay'een kan nu barsiisan namni nama ta'uu isaatiin abbaa fi haadha soo laalle nu hunduu abbaan keenya foonumaan nu hoo laalle ijoollee Addaamii ijoollee Hewaanii jennee gabaabsuu ni dandeenya. Haadha keenya Kiristoos Saamiraa kan maas Itoophiyaa argamte seexana Waaqayyoo waliin araarsuudhaaf kaatee miti. Hangana warra deemanidha jechuudha abbootiin keenya. Kanaaf yeroo ammaa wanni mul'atu immoo naannummaadhaan gosummaadhaan wal qabatee amantii irrattis wanti dhufaa jiru. Afaaniin beeta kanatti addaan baasuu wanta adda addaatiin wal qabatee wanti dhufaa jiru. Maalirraa dhufe yoo jedhu sanyummaadhaan dhufe. Kana garuu haala kamiin addaan baasanii jiraachuu dandeenya? Taabota Tsiyoon malee kiristaanni garana jiraatu jiraachuu danda'a? Laalibala seenaa Laalibalaa malee, seenaa Dabra Daamuu malee, seenaa Gadaama Dabra Libaanos malee, kan Qullubbii malee, kan Zuwaay malee jiraachuu dandeenya. Seenuma Gadaamii Zuwaay osoo kaasne seenaa baay'ee nu barsiisuu danda'udha. Maaliif hoo jenne jaarraa 16ffaa bara Giraanya Ahmad san taabota Tsiyooniin abbootiin keenya godaansanii yeroo dhufan haala kamiin deeman jennee isumaa osoo ilaalle. Kanaafuu abbootii keenyarraa wanni inni barannu macaafni qulqulluunis kan nutti himu kan Waaqayyoos nu barsiise maal inni hoo jennee sanyummaa gosummaa osoo hin ta'in namuma nuyiif diina jennee foonii yaannu sanuu jaalachuu ofitti birmachuu isaaf of dabarsinee kennuudha kiristaanummaan kan nu barsiisuu jechuudha. Akka walii galaatitti kun maaliin wal qabataa? Jaalalaan wal qabataa jechuudha. Qulqulluun Phaawulos yoo guduunfu jaalalaan wal qabatee ergaa Qorontoosiif ergee isa duraa boqonnaa 13 lakkoofsa 1 hanga 4 hoo dubbisnu maal arganna? Afaan namoota hundaa osoo hin beeke afaan ergamtootaatis dabalatee jechuudha osoo hin beekee jaalala hoo hin qabaatiin garuu akka dibbee yeedaloo hin qabneeti jedha. Wanta dhokate wanta raajii ta'e beekuudhaaf kennaan osoo naa kenname amantiidhaanis tulluu bakka tokko jiru bakka tokko kaasee akka bakka biraa deemu osoo hin godhuu danda'e garuu jaalala hoo hin qabaatiin kuni homaa miti duwwaadha jedha. Qarshii kiyya harka qaliyyeelliidhaaf kennuudha bittinneessee nama deemuu danda'u osoo hin ta'e foon koos kutee osoo nyaachisee ibiddaaf hanga kennuutti jechuudha.
nafa koo guutuu ibiddaaf hanga kennuutitti osoo raawwadhe jaalala hoo hin qabaatin kun hundu garuu dha jedha. Kanaafuu ija kanaan hoo ilaalle sagalee kanaan hoo uf madaalle eessarra jirraa abbootiin keenya maal dabarsanii jaalalaan nummoo amma afaaniin keessattuu kan alaa haa dhiisu ka siyaasaa haa dhiisu nuti gara mana amantaa keenya afaaniin daangaa walii kennuu garanatti deemaa jirra. Kun eessaa dhufee kun ajaja waaqayyooti kitaabni qulqulluudhaan hoo madaallamu bakka qabaa hoo jenne garuu bakka hin qabu. Afaaniin tajaajiluun afaaniin galateeffatuun afaaniin barachuun dirqama. Waaqayyoos duuka bu'oota isaa kan ergee afaan 71 kan dabaleef namni afaan dhaga'uun akka baratuuf jedheeti. Garuu kun immoo nama hanga jibbuu kun kiyyaa miti kuni saba kiyyaa miti jennee nama addaan hanga baasuun deemsisuun qabu. Kanaafuu akka walii galaatitti qormaatni akka yerootitti akka baraatitti jijjiirama qabaachuu danda'a. Amma kan mul'atu garuu gosummaadhaan sanyummaadhaan wal qabatee qormaanni jiru jira, qarshiidhaan wal qabatee qormaanni jiru jira, hiriyyaadhaan bakka oolmaatiin wal qabatee qormaanni nu qunnamu ni jira. Qormaata san jabaannee hunda firiin akkuma duratti jenne san eebba waaqayyoo argachuu hin dandeenyudha jechuudha. Kanaafuu gosoota qormaataa baay'inaan ibsinee fixuu hin dandeenyu akka baraatitti akka yerootitti garuu wantoota sadeen afran kana kaasuu ni dandeenya jechuudha. Bu'aa ba'iin dhala namaa sosochiin isaa gaariis haa ta'u hamaa tolaas haa ta'u badaa bu'aa tokko buusuun isaa hin oolu. Kanaafuu namni qormaatni yommuu irra ga'u qormaatni yommuu isa qunnamu miidhaan qormaataan irra ga'u maali jennee kaasuu dandeenya. Wantuma duratti kaasne saniin kan wal qabatudha. Qormaataan miidhaan dhufu maalinni inni guddaan addunyaa keessa soon jiraadhu karooran an karaarsu galma ga'uun qaba jedhee kan an teechise tokko hin jira. Qabxii san galmaan ga'uudhaaf garuu wanta nan barbaade waan argatiin immoo karaan biraatiin wanti raawwadhu ni jirata. Fakkeenyaaf duratti wanti kaasne hin jira. Namni tokko aangoo argachuudhaaf biyya bulchuudhaaf carraa akkasii argatee jiraata. Wanti sun immoo karaa waaqayyootirraa kan dabe yookaan nama dheekkamsaa nama boochisaa umrii dheeraa jiraachuudhaaf hoo barbaadu karaa waaqayyootiin adda hoo ta'u garan biraatiin immoo wanti isarratti ka'uun jira jechuudha. Wal ajjeesuun ni dhufaa bakkaa bakkatti wal fonqolchuun ni dhufaa. Kanaan wal qabatee biyyi baduu dandeechi jechuudha. Fakkeenyaaf amma biyya keenya irratti wanni ilaalaa jirru maaliin ni dura akka siyaasaatitti hoo ilaallu naannummaadhaan gargar ba'uun hin dhufe. Sun immoo guddachaa deemee gara mana amantiitti dhufe. Amma immoo maal fidaa jira hoo jennu wal ajjeesaa jira. Namni tokko bakka tokkotti du'ee jira akkana ta'e hoo jedhu namni kan du'e eenyuun saba ibaluuti. Kanaafuu osoo homaan argeen saba ibaluutu ajjeese. Kanaafuu maal godhuu qabna? Wanta tokko irratti bu'uu qabna. Sabni ibaluu bakka jirutti barbaadamee ajjeesamuu qaba kan jedhu kaasa jechuudha. Kun immoo nama dhuunfaatirraa ol guddatee gara maaliitti deema? Gara sabaatitti deema jechuudha. Sabni saba waliin amantiidhaan wal qoodee, sabni saba waliin gosummaadhaan wal qoodee lola hoo jalqabu biyyi diigamte jechuudha. Fakkeenyaaf biyyuma keenya keessatti yeroo gabaabaa keessatti wanti arginu jira. Gamoon adda addaa gubataa jira. Qabeenyi mootummaa, qabeenyi dhuunfaa baay'ee barbadaa'ee jira. Kun ikonomikaalii biyyattiin tun ol guddachuun qabaa. Bakka biyyoota guddatan san ga'uuf karoora kanan qaba kan jette san isa galmaan ga'uu dhiistee amma duubatti deebi'aa jirti. Kan qabduu dhabaa jirti jechuudha. Kana maaltu fidee hoo jennu inni guddaan kan sanyummaadhaan wal qabatee dhufe kanaadha jechuudha. Namni balleessaa hoo qabate sanyii abbaa feetu haa ta'u namni badii hojjete akka badii isaatiitti wanta kafalamuu qaba. Kan mul'atu garuu maaliin badii isaa hojjetu nama yaraas haa ta'u nama badaas haa ta'u sanyii kiyya yoo ta'e nama ofiiti. Namni gaarii hojjetu immoo sanyii kiyya hoon ta'in nama biraati. Wanta akkanaatiif wal qoodaa jira. Kun biyyas balleessuu danda'a jechuudha. Biyyas diiguu danda'a. Seenaa hoo kaasni seenaa keenya keessatti wantoonni badaan wantoonni raawwatan ni jiran ta'a. Yakki hojjetames namni dhaloota dabre keessa saba tokko keessa wanta badaa raawwate tokko hin jira. Nama santu raawwate malee saba sanii miti kan raawwate. San of duuba kaasnee osoo gaafatames namni gaafatamu sun bara har'a hin jiru. Namni himatamu sun osoo badaas hojjete. Sunis qorannoo barbaada. Ifaan ifa waliigallee seenaan keenya maal jedha eenyutu balleesse sirriitti badee kan jedhus sirriitti bal'inaan wal gaafachuun hin barbaachisu. Abbaa yakka hojjete santu gaafatamuu qaba. Abbaa yakka hojjete jedhamu sun immoo har'a hin jiru. Kanaafuu osoo yakka hojjete yakka abbaan kiyya kanaan dura hojjeteen ani gaafatamuu hin qabu jechuudha.
Kanaafuu kanatu mul'ataa jira. Garuu hoo laallu fakkeenyaaf biyya Ameerikaa akkuma asii kaas sabni adda addaa biyya irra jiraatudha. Anis carraa hoon argadhe achitti deemee carraa biyyummaa argadhe achi jiraachuuf naa hiyyamamaa jechuudha. Haala kan namni addunyaa keessatti akka seenaatittis kan kaleessa wal balleesse biyya Awurooppaa biyyoota Afrikaa baay'ee irratti miidhaa baay'ee geessee jira. Waan baay'ee jalaa balleessee jira. Garuu har'a waliin dinagdeedhaan wanta adda addaatiin wal qunnamtii goonee waliin jiraachaa jira. Haala saniin hoo jiraanne keenyas dhiisuu qabnaa jechuudha. Maaliif ka'aa garuu hoo jenne namoonni adda addaa wanta barbaadaniif wanti nuu kennan jira jechuudha. Isa calluma jennee doofummaan waanuma nutti himame fuudhee kabbaannee deemnu hoo taate biyyas diiguu dandeenya, ofis balleessuu dandeenya. Waaqayyo biratti immoo keessattuu nama Waaqayyoo, saba Waaqayyoo, nama amantaa qabu jedhamnee kan horaa kenna. Nama ajjeesee akkamitti mootummaa Waaqayyoo dhaala? Nama ajjeesee akkamitti Waaqayyoo gammachiisuu danda'an? Hin danda'u gonkumaa. Kanaafuu ija kanaan laaluu qabna. Akka walii galaatiitti amantaa diiguu ni danda'a. Inni guddaan garuu kana keessa hoo deemnu abdii kutaa deema namni tokko. Abdii hoo kute immoo maal ta'a? Amantaadhaan nama dadhabaa ta'a. Qorumsaan deebisuu danda'a jalqaba. Haala saniin badaa deema. Kanuma duratti sii kaasisan Saa'ol hoo ilaallu haala duratti kaasne tokko hin jira. Qarshiidhaaf Waaqayyo dheekkamsaa Waaqayyo irra fagaachaa deema. Dhumarra eessa deemee jedha? Gara ekara dubbistuu deemee jedha Saa'ol. Namni Waaqayyo aangorra isa teechise sanatu dura qarshii barbaadaa deeme. Saniin Waaqayyo muufachiise. Boodarra immoo Waaqayyooyyuu dhiisee nama Waaqa hin taaneef bakka kennee ekara dubbistuu bira deeme. Beektuu godhee akka Waaqaa godhee akka uumaa godhee. Kanaaf kana keessas galuu dandeenya jechuudha. Kana keessas galuu dandeenya. Inni guddaan sana abdii hoo kutuu jechuudha namni tokko. Namni jedhu abbootiin keenya miti wanta nyaatamu wanta dhugaatiiti yeroo gabaabaa jiraachuu ni danda'a ta'a. Garuu abdii namni kute garuu jiraachuu hin danda'u. Wanta araadaa seenuu danda'a. Akkuma duratti jenne nama ajjeesuu danda'a. Wanta akkasiisan keessa seenaa jechuudha. Saba Israa'el kan duratti kaasne sun hin jira. Biyya gara biyya gaariititti isaan galchuudhaaf biyya Misiraa isaan baasee ture. Garuu laga Eertiraa gogaadhaan ceesisee ergaa dabranii booda Waaqayyo irratti haala adda addaatiin dheekkamuu jalqabanii jedha. Bara boodarra maal ta'an isaan? Karaa guyyaa 40 deemuu danda'amu waggaa 40 deeman. Waggaa 40 deemuu miti. Sabni biyya Misiraati gara biyya gaarii san adeemuuf ka'e sun biyyattii san osoo hin dhaaliin hafee jechuudha. Nus amantiidhaan biyyi keenya eessa samiirra jedhee qulqulluun Phaawulos akkuma jedhame san jechuun mootummaa Waaqayyoo dhaaluudhaaf namni qophoofne sabummaadhaan yaaduudhaan qarshiidhaan wantoota adda addaa addunyaan kun nuu kennitu kanaan gidiraa addunyaan nuu qopheessite kana mo'uu hoon danda'in qorumsaan nama kufneedha jechuudha. Qorumsaan hoo kufne immoo eebba Waaqayyoon argannu. Qorumsaan kan jabaate eebbifame kan nama eebbifamee dhinuun jedhe qulqulluun Yaaqoob jechuudha. Egaa akkuma ilaalatii dhufne qormaatni Waaqayyo irraa eebbaa fi kennaa dabalataa nuuf laachuudhaan dhufuun alatti qormaatni nuti miira keessa keenyaan hiriyaa hin taanee fi seexanarraa nutti dhufan jireenya biyya lafaa caalatti immoo jireenya biyya lafaa caalatti immoo jireenya bara baraa jireenya samii mootummaa Waaqayyoo nu dhabsiisu. Kanaafuu jireenya biyya lafaas dhabnee caalattu jireenya mootummaa biyya samii bara baraadhaan keessa jiraatan ishee gammachuudhaan dhaalan sana akka hin dhabneef furmaanni qormaata akkanaa kana keessatti hin baanu maal jennee kaasuu dandeenya? Wanta lama qofa osoo kaasnee jedheeti yaada. Inni maalinni inni guddaan kan beekuu qabnu addunyaa keessa hoo jiraannu keessattuu akka nama amantaatitti addunyaan qorumsaan kan guutamte waan taateef qorumsi akka jiru laaluu qaba. Akka nama Waaqayyootti akka nama saba Waaqayyootti immoo wanti hundi gaariidhaaf akka raawwatu beeknee hundu gaariidhaaf raawwate Waaqayyo kana na ceesisee wanta gaariin dhufa jennee yaaduu qabnaa jechuudha. Maal jedha Roomii boqonnaa 3:28 irratti namoota Waaqayyo jaalataniif hundi gaariidhaaf raawwataa jedha. Namoota Waaqayyo jaalatan. Kanaafuu wanti gaariin wanti badaan hoonu qunnamu yeroo hundaa akka qorumsaatti wanti nutti dhufes kun gaariidhaaf raawwate jennee yeroo hundaa Waaqayyootti gammannee dabarsuu qabnaadha. Inni tokko kana. Inni lammaffaan amantiidhaan cimuudha. Yeroo hundaa jechuudha. Qulqulluun Phaawulos maal jedha ergaasaa Qorontos isa duraa boqonnaa 16 lakkoofsa 13 irratti dammaqaa
amantaadhaan dhaabadhaa, jabaadhaa, waan hojjettan hunda jaalalaan raawwadhaa. Kanaafuu yeroo hunda kan dammaqe ta'uu qaba kiristaanni. Yeroo hunda amantaadhaan dhaabachuu danda'a isarra jiraataa jechuudha. Nu amantaa ishee sirrii, amantaa Ermiyaas dura dubbate, amantaa ishee ganamaa, ishee gaafadhaa, ishee irras adeemaa lubbuu keessanii boqonnaa argattu akkuma jedhame san amantaa sanirra jira. Amantaa kanaaf garuu qorumsi adda addaa nu quunnamuu danda'a. Wareegamuus dandeenya akkuma dubbatame. Yihuudaanis maal jedhe ergaasaa isa duraa boqonnaa 1:3 irratti amantee ishee qulqullootaaf al tokko laatamte sanaaf wareegamaa jedhe. Malee qorumsi sin hin qaqqabuun jedhamne. Kanaafuu wareegamuun nurraa barbaachisaa jechuudha. Kanaafuu namni inni guddaan qorumsaan cimuudhaan injifachuudhaaf maaltu isa barbaachisa? Amantiitu isa barbaachisa. Amantii yoo qabaate Waaqayyoos gammachiisuu danda'a jechuudha. Ergaa Ibrootaa boqonnaa 11:6 amantaa malee Waaqayyoon gammachiisuun hin danda'amu. Hundumti keenya amantaa qabnaa Waaqayyoos gammachiisuun barbaanna. Kanaafuu amantaadhaan Waaqayyo gammachiisuu waan dandeenyuuf amantaadhaan jabaannee cimnee argamuu nurraa eeggamaa jechuudha. Qabsuuraa koo isa gaarii qabsuureera, fiigicha koo isa gaariis xumureera, amantaas eegeera akka jedhe qulqulluun Phaawulos. Kana jennee mootummaa Waaqayyoo akka dhaalluuf eeyyama Waaqayyoo akka nu ta'u nurraa eeggamaa. Waaqayyoon kanaaf akka nu ga'u amantaadhaan jabaannee mootummaa isaa akka dhaalluuf eeyyama Waaqayyoo nuuf ta'u guddaa galatoomaa.